Tajajile birole motuma gara digitalati galchudan magala diredawa smart tati umudaf hujjata majrachun. Directorate Science Innovation fi Technology bulchinsa diredawa Abu Abdulaziz Shafi adde seniti jiran. Nuti jalkaba wani dalagu dafis kharora kawno wani dalagu dafis dabbanes hojile motuman kabu jalkaba. Gama akkaataan ilmi namaa itti fayyadamu sanitti laaffisuu danda'udha. Kanaafuu e-service, government service kan jennu qabna. Kan mootummaan service isaa kannu gama elektirooniikaatiin kannu jechuudha. Kun immoo elektirooniik service e-service kan jennuun kuni deebi'ee gama maalitti nu geessa walitti idaame. Gama digitalization nanti nu kaisi itu. Sekantale nu tiap mantana dalam gudan dengu office e service hajan nuni online service request baru online service akhirnya san formi automation san jela demo service follow up kuda itu payment e service in kafalu akasumati notification afi appointment yeroo ammaatti addunyaan hojiilee hojjetaman maanwaal irraa gara dijitaalatti galchuudhaan tajaajila ariifataa fi si'ataa kennuu eegalte bubbultee jirti. Biyyi teenyaas teeknooloojii dijitaalaa kana fayyadamuun magaalaalee ismaart ta'an uumuudhaaf hojjechaa jirti. Bulchiinsi Dirree Dhawaatiis magaalaa Dirree Dhawaa ismaart taatee uumuudhaaf ciminaan hojjechaa jiraachuun daayireektorii saayinsii innoveeshinii fi teeknooloojii obbo Abdulaziz Shaafii ibsa kennaniin addeessanii jiran. Daayireektoriitiin saayinsii innoveeshinii fi teeknooloojii bulchiinsa Dirree Dhawaa oofiis e-sarviis onlaayin sarviis rijistireeshin hojii hordoffii fi kafaltii e-peeyimentiin kafalaman akka diriirfaman gochuudhaaf hojjechaa jiraachuun. Chuudhaas dubbataniiti jiran. Tajaajila mootummaa warqaa maleessa taasisuufis sistema biiroolee bifa dijitaalaatiin walqunnamsiisuudhaaf hojjechaa jira. Magaalonni guguddoon addunyaarra jiran akkasumatti hundi isaa irra guddaan isaanii jechuudha kan fayyadamaa jirani. So hojiilee mootummaa akka waraqaa wajjin waan piriintii godhamaa fi takka ammoo waraqaa irratti hundaa'e. Akka hin taane bakka barbaachisaa ta'e qofatti waraqaan akka dalagamuu danda'amu. Inni dhumaatis. Abdulaziz Shaafii biiroo faayinaansii fi maallaqaa akkasumas mana murtii bulchiinsa Dirree Dhawaatti siistema dijitaalaa hordoffii fi deeggarsa teeknikaa taasisaa fi jiraachuu addeessaniiti jiran. Mana murtii irraa eegallee akkasumatti biiroo faayinaansii fi ikoonoomii. Kan property jechuudha. Isaanis sistemoota amma dura waggaa dheeraa fudhatanii develop godhanii itti laffaanii. So sanis fooyyeessuudhaan gama dalagaatti akka dhufu gama hojiitti akka eegalamu waan baajanni mootummaatti baheef gama hojiitti akka dhufu technical support ni goona. Technical support ni goona, ideal support ni goona. San bira support qofa bira dabree osoo hin ta'in testing point-iin ni kanninaaf jechuudha. Artificial intelligence sistema amma diriiree jiruu fi artificial intelligence waliin qindeessuudhaan integrated godhuudhaan hojiirra oolchuudhaaf hojjetamaa kan jiru ta'uudhaas dubbataniiti jiran. System existing system har'aan tana addunyaa lafaa qabdu kan hangaammaatti dalaguu jiru kana with artificial intelligence integrate goone walitti neene 50-50dhaan percentation kana walitti naqame haa dalagamu. Abtu kumlama fi didami sadeed ilaanga didami soddomitti integration irratti focus godhuutu ammaan tana addunyaan hordofaa jirtu jechuudha. Magaalaa ismaart taatee wajjin wal qabatee tajaajila mootummaan kennu gara dijitaalaatti galchuun ismaart siitii uumuun akka danda'amu addeessanii jiran. Dirree Dhawaa ismaart siitii godhuudhaaf ciminaan hojjechaa jiraachuudhaas addeessanii jiran. Dakkamiin yeroo gabaabaa keessatti Dirree Dhawaan ismaart siitii taatee seektara hundaan ta'uu dhabuu mala feezii waan qabuuf seektara hanga tokkotti. Yeroo gabaabaatti ismaart ta'e irra deemnee isin ziyaarsifnu asumaan abdii beellama isin galle jechuudha.